Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhaamsuma gabaabaa tokko dabarfadheen deemuu barbaade. Gabaabseetuma gabaabatti dubbii Jaal Marrootii fi Jaal Jawaar Muhammad. Oromoo dhageessanii? Oromoo dhageessanii? Duraan dursee baraan wanni na dhibe maaltu utuu maaliif walitti madaalamuun barbaachisee duraan dursee? Walii gallaami? Jaal Marroo fi Jawaar Mohaammed maaliif waliin madaaluun barbaachisee? Jechuun ati yeroonii fi Jawaar Mohaammadii fi Jaal Marroo walitti madaaltu nama ija bitaatii fi ija mirgaa natti madaalu jiru an. Haa wal dhageenyu. Namni Jawaar Mohaammadii fi Jaal Marroo asii fi achiin kaayee waliin madaalaa jiru nama gartee ija bitaatii fi ija bitaatii fi ija mirgaa madaalaa jiru ana biratti. Sii galaami. Kanaafuu waan walitti madaalamuu hin danda'amne walitti hin madaalin. Ani hagasumaan sin jechuu barbaada. Ija mirgaa tanaa fi ija bitaa tana walitti madaaluun maal bu'aan isii? Jechuun iji tunis ta'eeti suma gubbaa jirti. Tunis ta'eeti suma gubbaa jirti. Walitti madaaluun maaliif barbaachiseedha gaaffiin kiyya? Maaliif kanaaf Jaal Marroonis ija bitaati, Jaal Jawaar Mohaammadis ija mirgaati naaf. Hin barbaachisu. Jawaar Mohammad hayyama kiyyaa fi hayyama kee gaafateetii miti ka qabsootti seene. Jaal Marroon hayyama kiyyaa fi hayyama keetii barbaadaa miti ka barbaadeetii miti ka qabsootti seene. Anaa fi atii miti ka isaan qaxare lamaanuu. Wareegama barbaachisu Jaal Marroon caakkatti galee daggalatti galee waan qabu qabeenya isaa lakkisee barumsa isaa jidduutti dhaabee waan godhuu qabu akka kiyyaaf akka keetitti jiruu mi'ootuu barbaadu dhiisee daggala gale. Oromoo fi Oromiyaa bilisa godhuuf sabaa salmoota walqixxummaadhaan biyya san keessatti ol'aantummaan haqaa argamee ol'aantummaan jiraatuudhaaf. Ol'aantummaa haqaatiin jechuudha. Ol'aantummaa saba tokkoo osoo hin taane ol'aantummaan dhugaa argamtee biyya san keessatti jiraatuudhaaf. Duuba lamaanuu wanni isaan qabsaa'aniif kaayyoon isaanii tokko, kaayyoo garaa garaa hin qaban. Adeemsi isaanii adeemsa wal faalliisuu miti. Amantuu amanuu baattus. Amantuu amanuu baattus adeemsi isaanii adeemsa wal faalleessuu miti. Ani bakkuma qabxii isaan itti wal faalleessan qofa naa himi deemiti. Sii galaa miti. Qabxuma isaan itti wal faalleessan takka akkanatti wal faalleessanii naan jedhu. Sunis yaadaan wal dura ta'anii wal sirreeffatan. Anaa fi ati immoo Abdii Roobaa reefu barruu inni barreesse takka hedduun xinxale. Abdii Roobaa ulfaadhu wayyoomi. Barruun tee sun hedduu dhadhaa na obaaste abboo. Gab na goote na tasgabbeessite abboo. Barruun tee sun. Maaliif jennaan Jaal Marroonis Jaal Jawaar Muhammadis lamaanuu Jawaar Muhammadis paaspoora isaa jireenya isaa ilmaa, ilmoo isaa, jaartii isaa, qabeenya isaa, alaa mana isaa dhiisee Ameerikaa tana keessatti akka fedhetti jiraachuu ka danda'u. Akka fedhetti jiraachuu ka danda'u. Qabsoo waan gatiin qabsoon kafalchiistu hunda ni kafala jedhee itti hidhamee, itti beelawee, itti rakkatee, itti dhoobatee, raahaa itti argatuu danda'u lakkisee saba kanaan gabrummaa irraa baase jeeti. Lamaanuu kaayyoon isaanii anaa fi ati mataa ol qabanne jiraatu. Kanaafuu ani namoota kanaas faarsee kaan arrabsu, kaan arrabsee kaan faarsu an kun na biratti na biratti akka nama tokkotti qabsoo Oromootiif yoo gartee gufuu ta'e malee qabsoo Oromootiif bu'aa ni buusa jeen amanu. Yeroon nuti Jaal Marroo fi Jawaar Muhammad Akka paartii adda addatti paartiin kuni biyya bulchuu danda'a, paartiin kun biyya bulchuu hin danda'u jennee filannu yeroo isiitii miti. Achi hin geenye, hiree sanuu hin qabnu. Hin geenye, hiree san argachuuf lamaanuu fiigaa jiran. Sii galaa miti. Kanaaf lachuu ija bitaatiif ija mirgaatiin akkasittiin fudhadha. Dhaabni Oromoo kan Oromoon gabrummaa jala jiraachuu hin qabu jedhee yaalii godhaa jiru, laffa'aa jiru hundinuu kabajamuu qaba. Dandeessu gargaari, dadhabdu dhiisii taa'i. Qabsoo uummata Oromoo hin burjaajeessin. Daandii isaan irratti gartee qabsaa'anii uummata keenyaaf waan danda'an godhaa jiran hin balleessin isin jedhan akkasumas si dhaamu. Kanaaf lamaanuu qabsaa'ota keenya, lamaanuu gara danda'aniin akka beekanitti waan danda'aniin godhaa jiranii, lamaanuu walitti madaalanii yeroo kuni kana kanas ol hin barbaachisu. Hattaa yoo bilisoomnee lamaanuu bifa tokko gartee filannee bifa tokko dhiisnu miti. Lamaanuu nu barbaachisan. Lamaanuu nu barbaachisan. Ana haganumaan jechuu barbaada. Tasgabbaawaa ija mirgaatii fi ija bitaa wal filachiisuun hin taatu. Lamaanuu qabsaa'ota keenya, lamaanuu nuuf jecha dhama'aa jiran, nuuf jecha beelawaa jiran, nuuf jecha rakkataa jiran, nuuf jecha miidhamaa jiran. Lamaanuu wal qixa gargaara, lamaanuu wal qixa bira dhaabbanna. An akkasittiin yaada. Kanaatu akkasii, kanaatu akkasii, an lamaanuu ija bitaatii fi ija mirgaati. Walii galaami? Qaamni kuni dhaggeeffadhu. Qaama kanarraa bakka laafaa jira. Qaama kanarraa bakka guddaa, bakka jabaa jira. Walii galaami? Yaa sii xiqqoo asirraan achi sii qabboo. Sii galee? Walii galaami? Qaama ilma namaa kanarraa Rabbiin yeroo qaama uumu ija uume. Funyaan nuu kenne, ilkaan nuu kenne. Rabbiin qaama kana hunda takka hin goone, adda addatti nu uume jechuudha. Qaamni kuni waan nuti irraa barbaannutu jira. Ija ijji dalagaa isin qabdutu jira. Funyaan dalagaa inni qabutu jira. Ilkeen dalagaa inni qabutu jira. Garaachi dalagaa inni qabutu jira. Nyaarri nyaarri dalagaa inni qabutu jira. Gurri dalagaa inni qabutu jira. Hundinuu dalagaa isaa Rabbiin addaan qoodeefii jira. Hundinuu qaama tokkorra jira immoo. Hundinuu ijjinis qaamuma kiyya. Funyaanis qaamuma kiyya. Ilkaan kunis qaamuma kiyya. Ilkee tanaanii waa ciniinuu danda'a. Tanii waa ifirraa itti arku ija tana. Ijji waa hunda dalaguu hin dandeessu. Funyaan waa hunda dalaguu hin danda'u. Ilkeen kun waa hunda dalaguu hin danda'u. Ani ilma namaa tahee guutuu tahee waan hin barbaade bakkaan gahuudhaaf Rabbiin qaama kiyya kana keessatti. Waalaikum salaam, how are you? Good, mashallah. Qaama kiyya kana keessatti waan adda addaa naaf uume. Maaliif walitti haajama, walirraa duroomuu hin danda'u. Ijji, funyaan, ilkaan, afaan, gurri. Kanaaf nuti qabsaa'ota hunda karaan itti madaalluun hin jiru. Hundinuu madaalliin isaanii wal qixa nu biratti. Kaan karaa danda'uun qabsaa'a, kaan qalamaan qabsaa'a, kaan dippiloomaasiin qabsaa'a, kaan karaa humnaan qabsaa'us kabajuu danda'uu qabna. Ana garumaan jechuu barbaada. Kana keessaa warri gartee waan biraa corachuu barbaaddan hireen hin jirtu, naggada biraa barbaaddadha isin jenna. Turtii gaarii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.